جنين مالف لو دلقاتو يندندو كاركاسيو اني موباي قد يواوان تايف جيان دولار دي دميشان كاركاسيو اني جاي جوكين بيكا جولين بيروتي واري بيروتين كسرت واري تاري واني كسا واري قلم آجرو بيكو دندا جيان دولار دي دميشان كناف اني قالوا برباده وانت في اكنا بريستان جرين ورقا اساني سنا بريستاني اكاسي تويو دولار ربسا قالي في شانتامات قدي نابوسان جرتشو قراما كهوغا تروبا جرتشو ايقالي دولار ربسا كانسل تاتيوان باتو فاكاسي قاسي دي بسان جرتشو ايه قدي نادي بسان دولار ربسا قالي في شانتامات سنر اللي امس ديب ايه فنو ديماتي ايانو فنو ديماتي قلفة اللي insurance ille kan duran hojjechi se hinjira isalle yanno galfade sanarra dollar baja fi sadde tamagabu se waraga dansuni kana yom na ba amna la amin betta amna la amin mana muftiti na tfakate sane buli sadde ti gana kana dhojjecho hanga sitti dalaga mo acci bakke dura sande me dalaga chu hindando anda lega ki yamana rafensati osoman mamadami tuyute dalaga ninture ganna wante fimbe jolem berutin keser pero ganna mo dalaga ninjur asanino edona ninjuru jolle rafaga chu chacha bakisani ra sati sati kongolata dan kode bujechu tara jiro anjuchu pada sanafi rakini kun mal ra dfe kana malif kase jamalille himbe arkelle ni himbe barina karkara nore na bira dabetam jetti tana karkare sirra malta ti malifin galle je de gafiora eroba ena naga fatane sane fonti galu dabe fi male osona mijate anoso haranta na jeccu na mijate tin kawam ba dandaute harata na sulu al kuri yana kai sa jeccu akasila galu barbaduf kanafi akwan kuno ani jade se taaitu male okani garqarsa na garqarsi na ma esanu na mangau garqarsi karabitu tarawante if madda kota sena kanaf duranille anba e hase mata kanaf ba e sego da fiture na madalegata ture ani namoni ba en nasal isuf na rafsul maljichu ture turane am hanga mata natlejo jo namni kamu mata kenna orraf ke satamun dike sanu bi famana ratati namni kamu badi balle su hidabu kayin balle si rabbi to kocha namni kamu jechu garu jechu da ani yo namni wa wayna hime radebia en qaba mala kana qaba namni yo anu ballese sumaya ballese te debi ranani nanjere once ikka kubatti di saballesa ta uyo huba jechu namni ki yana gorsinan di sawan king ahmed karam ku sirri mitin sumaya kara sirri jurtu radebi wan kana nanjere radebia garu jechu da yo dinni natti dinni yo naqabet ninjedan bele heddu amale asra kana kasitti namuran male jechu murma qalata ati male indebi wa waytra murka ndemna indebi allubuti yadaba male jechu kana hanga dalagati yadabu wanti gane oso jolle san jolle wa rawayane san shelade wajinjira de yo kani mo akasan barbadan san dalagati yadi sefi amalle customeri ki yadi sefi amalle wayta jolle shamana madami je sizon akabar badan itti malle qarra muratani akabar badan godan san hasau bade mu soda isani soda danta jiruti ya qofa so ofa de sala walillahi ndabu anis gadi bahimmat oromo afo hindabaddu maqame qalle gadi bayna timbo jechu kana mage fi kana mahindenle maqana matimbo aftu jechu sala kana malif jeda namoni toko rumsana rafleta bakke jiratanif kormi biyamba akasa madata sani biye ofi akakorma baroda jeda akayun kiyo mamma koichu kana biyamba ke sitti botuman watakka kana me fayenne rumsana rafleti jolente najachu takana me fayadu botuman biyamba ke sitti malif ana yun fayenne jachu ani biyeti yetti mana barumsaatu oso deme gaba oso deme nama barbaade wol dabe oso gale guma gosa basa nama kan keke sujurta wan barbaade ta biya ambaati tigaro ba e ulfaata nama wol dabu malife biya kanatti jolle wayane
ijoollee dhiiraa warra dhiiraa biyya kanaa heerumanii ilmoo dhalanii suuqa dukaana waa hunda banatanii akka barbaadanitti warra jiraatan ta'in ijoolleen akka dhuma madaamii jirti. Namni naa tumsuu miti namni akka naa tumsu illee hin barbaadu garuu rabbiitu na baase ceesa guyyaa sanillee anammallee rabbiin qaba rabbiin biratti ilmaan oromootu nafaana jira galatoomaa isiniin jedha hundi keessan yaasiin galatoomi jalqabas amma isaan osoo siin jechuu iyyuu baadhee garaan kiyyaasi eebbisaa hundi keessan nama tokkoof illee keessi kiyya keessattuu keessi kiyyaan sharrii namaa yaadu yoo namni na tuqe namni na tun'aan ani hadhaa tufa namni na xiqqooma na arrabaa natti dubbachuu miti waan ganaa lagaa namni tokko dubbachuu hedu beekaan saayikoloojikaalii namni tokko gastii kiyya keessa seenee qinee inni waan manaa biraatu fakkeessee waan kiyya haasa'u barbaade isa caalaa haasaa nama hin arrabsa garaan kiyya keessi garuu qulqulluudha afoo hin alillaa hundi keessan jamiila afoo hin alillaa hundi keessanu galatooma warri na bira dhaabattanis warri argitanii mucattiin tun maal taatettaniitu gaafattanis warri na miidhe iyyuu galatooma maaliif na jabeessa waan ta'eef jechuudha. Namni miqqanyaa attaasaan jirti qomceen miqqanyaan nama jabeessiti kanaaf akkasiidhaan dubbii dheeressee isinitti dhiifama naa godha haasaa warri jamiila haasa'ime. Jamiila sagaleen kiyya dhagahamuuse yaaduma haasaa. Ni dhagahaa jirra abshir. Namni marruu miira keessa seenee abshir sumayya qabsoon ni kufti qabsoon sumayya itti fufu dandeenyu iddaan bukkuu na rakkoo qabsoon ni kufti qabsoon sumayya itti fufu rakkoo dandeenyu iddaan bukkuu na rakkoo baayisawe ani yaasi jiraannan nan dabbaru macen maalat no walla just for nadi tenis kaamatti karaini subaya yeroonni turiira kaamatti warri kaamatti barreessa galatooma bira bai dabri jamiila miiturraa bai dubbaddan kaamatti namni gariin si maraacha arauma maraatan isaanii ani maraadha abbii koo baga nagaan dhufte lama shan baga nagaan dhuftanii jamiila lama shan kun haa dubbatu jamiila miyuutirra jirti hayyee lama shan fudhadhu ani dubbii waan amma isin dubbatte dhagee mana itaan qaban qabu yaa namni addunyaa kanarratti fatanaa hedduu nama dhufa arbuma keessa nama baasaa jabaachuu qabdaati illee jajjabaadhu rakkoo yeroo rakkatummoo ilmi namaa namuu ni rakkata namni garii madaati qabdu keessatti tuqaa ammoo akka namaatti yaadu yoo haa godhullee dadhabee sumaaf yaada taamma keessa hirtana keessa rabbi si baasaa hojiolleedha yoo rabbi achi gara biyya keeti si galchee biyya deemtee dalagattee keessa jiraattu dhaquu dandeetta biyya tee keessa dalagachuu dandeetta fayyaa qabda rakkuma yeroo gabaabduutti jedhee yaada haga xalaan keessi dhumu yoosan keessa jiraatta jechuudha gara biraa ammoo tareef irraa dubbachaa yaasin irraa dubbachaa ture wanni beekamu namni waliin jiraatu namni saayiba ta'ee fira ta'ee namni jechuun dhimma walitti qabu ka nagaa wal gaafatu ka waliin jiraatu walitti bu'a namni yoo waliin jiraachu yoo hariiroo waliin qabaatii walitti hin bu'u yoo walitti buutullee walumatti ni fayyadamaa waliin jiraatu waan ta'eef yeroo walitti bu'e ammoo namni wal eeggachuu eega walitti bu'e akka borga nama walitti deebi'a waan beekaniif miira keessa galee jecha badaa waliin jechuu dhabuudha kanaafi jabaadhu yaasinillee galatoomi jedhaani maaliif nama nama ofii gargaaru namni
nama jabaadha akkasittillee jabaadhu waa'ee siyaasaatii miti waa'ee hospitaalaa irratti ani yaadadhu garuu waan guyyaa sadii boo waan amma ta'e asii baanaan hin jiru waan yeroo dubbiin tiyatama asiiti yeroo wal bira jiru malee as keessa baanaan hin yaadadhu maddaadha irratti qalee maa jettaan jedhee guyyaa tokko sun malee maddaa baga nagaa dhufta. Salaam aleykum. Sumayya bari waan hin beeyneef malee inni rabbii qale maa bara. Lama shan. Waa hafuura baayifatte moo akkami ma jirtaa? Naasuu san irraa baate? Yaadde biraa keessa nagalee jibaar gubbaan dhugumatti. Biiroo dhagayaa lama shan waan inni ta'e. Kanan dhufe qorichi farfarrii jira farfarriin qaata wayii nama ture. Eeyyaa ni jira immaa koo ni jira. Dubaayee keessa dhufuu hin danda'a miti an Dubaayee nan jira garuu Dubaayee. Anillee Dubaayee ma jira maamaa koo Dubaayee keessaa iddoo feetee hoo jiraatte isin hin geenne immaa koo maal koo qabu akkuma feetee jiraatti. Dubaayee keessaa garuu Abu Dhabii hin jira. Anillee Abu Dhabii ma jira rakkoo hin jiru bakka feetee siif hin nan jeebee immaa koo bakkuma feetee inshaallah. Bakka argaa kana ta'e barbaadeen ture. Gaafa saddunyaan guddaa ma'e. Maa jettee immaa koo? Qaasa narra ture garuu narraa qoricha meeqaan itti fayyadamee na dhabee naaf ta'uu siin didi bakka. Inshaallah dawaadhaa fudhattee ittiin fayyadamuudha. Tariiwaa baay'ee gara fayyadamtee si fayyaduu dhabuu danda'a. Irraa ammootti yaaluu qabda ka dawaadhaatti inshaallah immaa koo kanuma fayyisu rabbiidha. Agartee irraa fayyadamtu. Inshaallah keessaan si deemsuu sagalee akkam akka itti fudhachuu danda'a. Oromaalii kana gadi buutee jennaan argan karaa mirgaarra mallattoon koodingii fakkaattu ni jira. Isitti gadi buutee jennaan indaayireektii gara koodingii si fidaa see'u godhattee bichaa karaa keessaa nu qunnamta. Inshaallah jazaakum allahu khayran. Fayyisu inshaallah waan kamii yoo ta'e biyyatti illee argachuu dandeettanii buufanni biyya jira Adaamaa jedhanii akkasi inshaallah rabbi sina haafi'u fayyaa ofirra laaluun hin barbaachisu dhibee xiqqootu guddoo ta'a waan ta'eef ofirra laaluu sun taane gara mana yaalaa deemtanii yoo mana yaalaa. Baala kallaa beekoo inshaallah wallaahi kaa garte tokkoffaa irratti ba'e ta'a alhamdulillahi rabbiin garte ramadaana kanaan nu eegee guyyaa har'aatti jireenya guyyaa 22 finfinnee jirratti fakkaate rabbiin garte ka dhufuun nu haa eegu bismillah inshaallah rabbii ka dhufuun nu haa eegu har'aa kanillee ka gamma ka keessa gammannee zambiin itti nurraa dhiqame. Ka keessatti milkoo nu ka gartee riskii baree hedduun milkiin keessa nu ka taphatamtu gartee. Ka waan hunda keessa argannu rakkoo waa godhu waan dalee nu kan illee waan keeyrii waan uummata fayyadu waan hawaasni keenya itti nurraa gammadu. Ka harki kee gartee waan ati harka keetiin namaa kennite ka nama fayyisu gartee ka namni ittiin si komatu osoo hin taane ka ittiin nama kee tajaajiltu ka namni kee ittiin fayyee alhamdulillahi namni sun nama gaarii siin jiru gartee ka dawaan nama sanii abboo bilaashuma mallaqa irra nyaate osoo hin taane gartee na fayyadde alhamdulillah jedhee namni nama sitti ergu rabbi haa godhu dhukkubsataa keenya hunda rabbi haa fayyisu. Akkasuma immoo rakkataa keenyallee rabbi rakkoo haa baasu jataamaa keenyallee rabbi gartee. Bakka isa abbaa irraa fudhate abbaa jannataan haa gammachiisu. Yataamaa keenyallee gartee nama yataamaa naannoo qe'ee bira dhaabbatee gammachiisee rakkataa wallaa fi gammachiisee jedhu rabbi nu haa godhu nama of beeku nama of argu nama jireenya ofii beeku rabbi nu haa godhu. Gammachuun qe'ee ofiirraa margiti. Namni haadhaaf abbaa ofii gammachiisa. Achi booda ollaa ofii gammachiisa. Achi booda
rakkata wallahu fi da sama wallahu fi gafa hin gamma jinne gafa na argi alake sa da min barbakisu dur site wallahi ya ya tama na no ga dirra masjid na no ga dirra yone galle gafa masjid an arsita e balatti bare ya di garu masjid ni masjid masjid rabbiti garu dur se kana no kiya sanga abu ka muslimumma dur se na no kiyetti jabe su ko male am fakkenya na mi to ko